Kun raadiyoo sagalee Oromooti. Raadiyoon sagalee Oromoo torbanitti guyyaa 3 wixata roobii fi sanbata galgala keessaa sa'a 7 hamma 7 walakkaatti kan isiniif darbu. Tamsaasni dambalii gabaabaa meetir baandii 16 yookaan kiiloo heerzii 17,850 fi karaa intarneetii oromovoice.org darbu kun amma jalqaba. Kun raadiyoo sagalee Oromooti. Akkam ooltan dhaggeeffattoota keenya kun raadiyoo sagalee Oromootiin kan isiniif darbaa jiru sagantaa keenya guyyaa 28 bara 2015ti. Qophiin keenya har'aa kaayyoof waarii mariiti. Qophiin kaayyoo yaadaan gara Oromiyaa bahaatti isin geessa. Waarii marii keessatti immoo dhimma dhaabbii dhabuu yookaan dantaan dhuunfaa fi dantaa waloo wal simuu dhabuu irratti marii gaggeeffame kutaa xumuraa isiniif dhiyeessina. Dursa kan dhiyaatu oduudha. Kan isin keessummeessu Lalisee Odaajooti. Amma oduu har'aaf gara istuudiyoolaattiin isin dabarsa. Akkam ooltan dhaggeeffattoota keenya amma oduun isinitti hima. Waldorgommii ispoortii Oromiyaa Jimmatti deemaa jiru irratti weelluu fi dhaadannoo warraaqsaa bal'inaan gaggeeffamaa jira. Keessattuu immoo gaafa guraana 23 gareen Amboo fi Jimmaa wayita taphatan akkasumas immoo roobii guraana 25 gareen Amboo fi Wallagga Bahaa yeroo taphataa turanitti deeggartoota barattootaa fi poolisoota Oromootiin weelluu fi faaruun warraaqsaa ho'aan dhageessifamaa oole. Wayita kun hunduu ta'u dirree kubbaa miilaa Jimmaa keessa nama ture dubbifneerra. Gareen ispoortessitoonni godina Wallaggaa dhihaa immoo ispoortiidhaaf osoo hin taane uummata fincilaaf kakaasuudhaaf as dhuftanii jedhamanii qoratamaniiru. Qondaalonni mootummaa Itoophiyaa itti yaadanii saboota cunqurfamoo kan akka Oromoo fa'aa ajjeesaa bahanii jechuudhaan himate liigii mirga dhala namaa kan gaanfa Afrikaa. Addi bilisummaa uummata Tigraay addatti uummata Oromoo diina inni godhate gannoota 24 darban guutuu hidhaa ajjeesaa biyyaa baasaa bahee kan jedhe jaarmiyaan kun gatii tolarra hin jirreen lafa Oromoo saamee namoota biyya alaatti gurgurateera jedhe. Keessattuu magaalaa Finfinnee fi naannoo isheetii qondaalota isaa miseensotaa fi deeggartoota dhaaba isaatiif kennuudhaaf jedhe gannoota 24 darban keessa Oromoonni 30,000 caalan qe'ee isaaniirraa humnaan buqqifamaniiru jedhe himate. Pilaanii magaalaa Finfinnee fi naannoo isheetiif bara 2014 keessa mootummaan baaseen magaalota Oromiyaa 36 saamee fudhachuudhaaf akeekkate sana kanneen morman barattoonni Oromoo rasaasa mootummaatiin akka ajjeefaman yaadachiise. Qondaalli adda bilisummaa uummata Tigraay fi gorsa muummicha ministeera biyyattii Kataan Abbaay Tsahaayee dhiiga Oromoo dhangala'e sanatti uffatee pilaanii magaalaa Finfinnee hojiirra oolchina jedhee dhaadachuunsaa mootummaan kun karoorfatee fi ta'e jedhee Oromoo fi saboota cunqurfamoo biroo fixaa turuusaaf ragaa guddaadha jedhe. Kanaafis mootummaa nama nyaataa kana seeratti dhiyeessuudhaaf gargaarsa gama hundaa gaafateera. Fiicheetti miseensonni waldaa waaqeffataa hidhamaa jiru. Gariin hidhaatii wabiitiin bahan illee ammas deebi'ee namni qabameeru jira jedhame. Huccuu suuraa abbaa gadaa of harkaa qabu uffachuun fiichee keessatti nama hiisisaa jira.
Hayyama otoo qabaataniitti namoonni 28 baatii darbe keessa hidhamanii turan. Isaan keessaa 7 akeeka adda bilisummaa Oromoo ooftu jedhamanii mana hidhaa keessa turanii booda wabiitiin bahani. Amma immoo isaanuma keessaatii uffata mallattoo abbaa gadaa qabu uffatte jedhamee namni tokko hidhameera jedhe Fiicheeti maddi Simbirtuu. Ijoollee galma waaqeffannaatti walitti qabamanii jiran magaalaa Fiichee naannoo hospitaalaatti osoo ta'anii galma keessatti waaqeffachaa jiranuu garri poolisoonni kudhanii dhufanii turanii walumaa duudanii namoota achi keessa jiran 28 qabanii erga naannoo mana hidhaa keessanii booda gaafii afaanii tokko irraa fuudhanii isaan keessaa immoo namoota baambisanii namoota 21 afaan guyyuma sana gallakkisanii gaafii gaafatan keessa kan isin deemaa jirtanii waaqeffannaa osoo hin taane kaayyoo abaa'otii fi walumaa galatti kanaafi ni sosoo beektanii jedhanii namoota 21 yaasanii namoota 7 achitti bisanii torbe tokkoon booda lakkisan. Sibba darbe maqaan isaa haaromsaa dhiyoo jedhama sababni jedhameef immoo waan footuma alaabaa abbaa gadaa qabudha malee dhimma biraa waan irratti qabanii jiru. Sababuma isa uffatee qabanii malee waan biraa waan harkatti qabame homtuu hin jiru. Xumura irrattis Keeniyaan Itoophiyaanota seeraan alaa gara biyya keenyaa seenaniiru kan ittiin jette 101 wixata darbe qabdee hiite. Poolisii waabeffatee maddi oduu biyyattii istaandard akka jedhetti namoonni kun gara kibba Afrikaatti darbuudhaaf jedhanii Naayiroobii bakka Taasiyaatti qabamani. Kan qabamaniifis waraqaa seerawaa waan ta'u harkaa dhabaniifidha jedhame. Oduun har'aaf qabnu kanumadha. Sagantaalee keenyaaf waliin turtii gaarii. Qophii kaayyoo. Akka booltan dhaggeeffattoota keenya kun torbaanitti al tokko kan isiniif dhiyaatu qophii kaayyooti. Qophii kaayyoo har'aa keessatti keessummaa tokko qabannee dhiyaanneerra qophii keenya waliin turtii gaarii. Asaboo kora malee suufii noonee malee yaaboo hunoo diidaniin ayranii. Asaboo kora malee suufii noonee malee yaaboo hunoo diidaniin ayranii. Ayyoo gunata malee beekaa gabbara malee yaaboo hunoo heera hundeen ayranii. Akka jalloo baabura yaaboo hunoo atu garaana muraa. Gaaletti damee hirna damee gaaddisa. Gaaletti damee hirna damee gaaddisa. Odoo hayyuun jiru yaaboo hunoo dookaan dubbii fannisaa. Ege gala rabbana jira dubbin qabbana. Ege gala chonkolle abbaan ibdaadun tolle. Kun aadaa akkaataa seera fi waan tokko ittiin dabarsu keessaa mirgaan tun Oromoo keessatti Itiyoo keessatti gahee guddoodha qabdi. Yeroo waa'ee mirriisaa ka'u yaadaan gara Oromiyaa baatti imaluun keessaniin oolu. Keessummaan keenyas dhalatee kan guddate Oromiyaa ba'aa naannoo Gubbaa Qorichooti. Ogeessi aartii Oromoo kun Gubbaa Qorichoorraa ka'ee aadaan Oromoo addunyaa irratti akka beekamuuf kana malees Oromoon karaa aadaaf aartii akka wal qunnamuuf nama ga'eessa gumaachaa jiru. Keessummaan koo har'aa kun ofuma beeksisuudhaan akka inni eegaluufan carraa kenneef. Tole maqaan kiyya Jabee Booraa jedhama. Dhaloonni kiyya godina Harargee Lixaatti aanaa Gubbaa Qorichaati. Gaa ummata kiyya walitti na dhuunfee gaariidha garuu funyoon tun takkaafuu haanni kun dheeratee jira. Haadatitti maree yooniin gabaabsadhe maleedha. Kana gaa'ee wanni kiyya gabaabumatti kana. Baay'ee gaariidha. Maaliif jawwee siin jedhan? Jawwee ganuma nuuni maqaadha biga jawween maqaadha maqaa isaaniitti. Nama liqimsita moo si liqimsu moo maali? Si liqimsamuus. Akka barbaachisatti garuu waan liqimsamuu qabu numa liqimsa. Bakka liqimsamuu qabuttis numa liqimfama akka uumaatti. Uumaa jalatti hundaa'eeti maqaan kun akkuma maqaa gara biraatti maquma. Kanaafuu Oromoonis atis naa dhugoomsi. Maqaa namumatu nama mirkaneessa abbaan jaalatee jennaani. Namumatu sumuda takkaafuu shaappaa si rukuta. Namni si dhugoomsinaan maquma ta'a. Kanaaf
hawaasni kiyya naa dhugoomsee jira oromoon maqaa kana naa dhugoomsee jira kanaaf amma maqaa kanaan ni sodaadha duraan garuu namni akka kiyyatti ijoo sodaatee jiru soduma kanaa wajjin maqaa kana qabadhe amma naaf maqaan kun illee wal simannee oromoo illee maqaa kana simatte waan ajaa'ibaati jawwee booraa warri beektanii ni beektu warri hin beekne mara baruu deemtu jawwee waan ajaa'ibaa qabatee dhufee dhugaa ani jawwee waggaa 10 waliin taa'anis beeku waldaa macaaftuu lamaa irratti yeroo uummata fuulduratti dhiyaattee akkasitti morma kee baaftee as deebistee achi deebiftee nama kan fuutee biyyaan galtuun arge dhuguman siin jedhan maal ta'e namni kun faayee gaafa rifadhee jira jawwee maaliif sirbituu taate akkamitti sirbituu taate ni akkittiin sirbituu itti ta'e dura sirba nan dhagaye hogguun jiru gaafa ijoollummaati maatii kiyyarraan dhagaye hawaasa naannoo kiyyarraan sirba dhagaye sirba jechuun faaruudha faaruu kana akka keessumni jiretti booyan dur gaafa ijoollummaadhaa taa'ee haadha kiyyarra didda isheerra taa'ee booyan amboo san alaan sanirraa eegalee natti fakkaata sunis damuma waan kanaa maaliifi yadaloo qaba walaloo isaallee walaloollee numa qaba walaloo ijoollummaa ta'u keessa buqaatti wooma alaa gocha sanirraa eegalanidha san akka sirba jee san fudhatullee baadhu weedduu jalqabuun gaa namni eenyuu sanumarraa as eegalanatti fakkaata wooma sanirraa ka'eeti booda addaan baasutti deemu kanaaf maatii kiyyarraan sirba bare kana jechuun naannoon ani itti dhaladhee fi hawaasni oromoo naannoo ani itti dhaladhee jiru suni hanga ani yeroo ijoollummaa kiyyatti sirna tokko takkaaf seera tokko qaban ture hawaasni kun kaafu uummanni kun qaama oromoo irraa gosa guddaa tokko gosa seena qabeessa gaheen inni waa'ee oromoo keessatti qabu kana jechuun gosa ituu jedhamtu ituun abbaa hora carcarii abbaa gaara asabooti abbaa odaa bultuun warra heera 45 irraa takkaafuu 450 irraa 500 takkaafuu 45 irraa 50 warra galchee warra heera iticherraa ani gosa kanarraan dhaladhee guddadhee gosti tun gosti ituudhaatu ituu itittuu jedhamti gosti tun icciitii qabatuudhaan waa dhossuudhaan gosa beekamtu zigaala waan jedhamu tokkootu jira zigaala kanaaf maal naan jedhanii waan jedhamu tokkootu jira ituun waan kanarratti beekamti gosti tun zigaal kuni odoo fakkeenyaaf mana namaa dhaqanii odoo beela qabaatanii odoo dhibatanii jiranii waa qusaturraa kan ka'e namni yoo nyaadha akkas godhaa jedhee dirqisiisee wanni godhe malee isaan mana maseenanii aboo fidi kana nyaadha jiru amma kun ammoo obboleeyyan keenya warra harargeedha kan jirudha kun amala kana qaba inni gama keenyaa kun immoo waan kanarratti haalan zigaala waan jedhu qaba gosni kuni kanaaf gosni kuni seenaa ofii qaba oromoon gosa gosatti seenaa adda addaa qabdi kanaatu walitti dhufee seenaa oromoo taate seenaa oromoo kana keessaa amma damee kanarraa xiqqasuu isnee waa'ee sirbaa kana laalle ituun kun ragadaan beekama ragadni kun naannoo shawaattis jechi kun ni jedhama shawaan amma ni raganna irreen ragada jedhama jechi kun jecha walii galaati amma raganni kun seena qabeessa haala jireenya uummata san keessatti seenaan isaallee baay'ee dheeraadha raganni kun bobbaa qaba oolmaa qaba gala qaba ifiifuu seera tumaa kanaaf uummanni kun sirba kana akkaan jaalata akkaan kabajaa godhaafis akkaan kunuunsaa bara dheeraadhaaf fayyadamaa dhufe amma illee hanga tokko harkaa qaba raganni kun tokko dargaggeessa qofa takkaafuu ijoollee daa'imman qofaa miti kan sirbaa ture waan inni ammasii ajaa'ibsiisu amma gosti ituunuu waan kana nan hubattu taati takka jawweenni maraatee naannii mala oromoonis akkamnaan jechuun mala gaafa ragada durii abbootiin keenya gaafa ragadan nama gurguddaa umriin isaanii 60-50 geelleetu ragada ture fakkeenyaaf amma ati haadha manaa qabda warra qabda yoo raganni adda jiraate guyyaa cidhaa guyyaa rakkoo guyyaa takkaa oromoon ayyaana qaba ayyaana isaa kabaju sanirratti ragadaatu jira ragada kana hawaasni akkatti qooddatu qaba manguddoon umrii isaanii haalan bilchaate hayyootiin ajaa'ibaa
jayni goonni seena qabeessi hundi ragada kana ragada kana duuba gaafa ragadan har'a yoo raganni jiraate gandi kun gandi gamaa ragada kanaaf akkamitti akka walitti dhufu seera qaba seerri sun akkamii ati haadha manaa qabda an haadha manaatiin qaba guyyaa bakka oolutti bakka bobbaatti akka raganni jiru walitti himee raganni ni jira garuu maalitti taphannaa akkamitti taphannaa bakka kamitti taphannaa seeratu jira wanni itti ragadamu suni dhalaa akkamii dhalaan takkaafuu dubar shamarran umriidhaan hin daangeffaman ture abbaan manaa jaartii haadha manaasaa manatti hambisee dhoowwee ofii dhaqeeran irra gadi ture haati manaa qixxee isaa wajji deemtee ragaddee galti maaliif jennaan seera qooda ishii kanaaf amma warri fuudhe warri haadha manaa qabu akkaataa haadha manaa kana walirraa fuudhee dhaqee ragaduutu jira fakkeenyaaf an dhufeetiin haadha mana keetii jaaloo ituuni jaala jechuu kana amma akka wanni itti fayyadamu jalqaba isaanii jaaloo nagaa ooltanii nagaa dhaabasa waa gurra si'uun oolanii ardhaa ragadaa jira warra nutti kenni sinjaa ani dhufee hayaagaa warra omaa fudhaa jettaati diduun dandeessu seera hawaasaa waan ta'eef atuu nama ragadu sanii ati warra kee yoo dhoowwite warra eenyutti ragadu deemu kanaafi warra kee na tufuudha warra keessanii fi ani immoo qunnamtii maal qabnaadha akka shakkiin uummata keessa hin galle hawaasni sun seera inni tumate haati mana keetii tun anaaf takka intala abbeeraa fiyyaati intala adeera fiyyaati takka intala eessuma fiyyaati takka fira naaf fira asitti amma dirqamaan aan ishiirraa qabuutu jira ishiin dirqaman irraa qabu mirgan aan ishiirraa qabu qaba mirga ishiin irraa qabu eegumsa amma natu godha ati amma tasa waan ishii ilaallatu rakkoo yoo karaa kana ishiin deemte gufuun fi dhoyti maal jettu yoo roobni roobu mucaa ishiin ilma ishiin deemtu intala dudda kaayatee deemtu fakkeenyaaf bakka layni guutee bishaan guutee yoo kamiin deemu taate naatu ilmoo san irraa fuudhee laga san baasa lafa hallayyaa gadoo lafa cabxu yoo taate naa ijoollee san irraa qabee karaa hamaa san dabarsa atis dhayxeet immoo nama wauma kanaa kana dalay kanaafi dhalaan kun dhufee achi mataan akka amma wanni dhan fooxatee takkaafuu maali akkatti haqaaranii deeman kun jiru yeroo san akkaataan mataan itti dhayamuutu jira artiidha mataan isaanii sun akkatti rifeensi sun akkatti dhayamu mataan isaanii kun akkatti as ceehurra ciisaa arriidhaan wajji ragadan maaliifi gabaabumatti aadaa isaaniiti waan isaaniiti tumaa isaaniiti seeraa miidhagaa miti kun gaafa ittis mirgan qabu waan isaaniitti dhaqanii ragadan hogguu ragadan namni ijoollee walirraa qabaa ragada shanii jedhama shanii sana hogga shanii takka ragada buute warri ijoollee hoosisu warra kaantu irraa qaba fakkeenyaaf achi keessa amma haati mana keetii achi jirti obboleettiitti achi jirti gaafa haati manaa ragada seente obboleettiin tee mucaa ta'e qabdi harma ishii kenniiti akkamitti akka bareedu laa akkamitti akka tolu kana ragadanii karaa maalii hogga galan akkasumatti namni shamarran san fuudhe sun manatti galchee kutaan lammaffaa qophii kanaa torbeetti fufa har'aaf kaayyoon kanumaa aga torbeetti nagaan nu tura. Dhaggeeffattoota keenya kabajamoo akkam ooltan kun qophii waarii marii qophiin waarii marii torbanetti guyyaa tokko isiniif dabru amma calqaba qopheessee dhiyeessaan Jamaal Ibrahim.
Jirra jirtu dhaggeeffattoota keenya qophii marii har'a galgalaa kan kutaa lammaffaasaa marii eegalleedhaa qabannee dhiyaanneerra. Aliyyii Galatoo dhaabasaa Waqjiraa fi anii Darsuu Duulaatu si waliin turre jechuudha. Mata dureen irratti marii eegallee turre waa'ee dantaa sabaa yookaan dantaa Oromoo fi namoonni tokko tokko immoo dantaa dhuunfaa keessa ilaallachuu kan jedhu irratti wanta eegallee ammatti fufna jechuudha. Maarree turtiin keessan nu waliin haa ta'u. Oromoonni baay'een mootummaa Itoophiyaa himatanii biyya alaa bahanii isaan keessaa immoo namoonni tokko tokko deebi'anii wayita isaan mootummaa Itoophiyaa himatanii bahan faana hidhata deebisanii horantantu mul'ata. Kun immoo miidhaa inni qabudha ka torbee eegallee itti fufna jechuudha. Dhaabasa. Miidhaan egaa karaa adda addaan dhufa. Inni kaan hin mul'ata, inni kaan hin mul'atu. Mootummaa Itoophiyaa Oromoo hidhaa ajaa jiru, Oromoo biyyatti ajjeesaa ajaa jiru. Biyyi lammaffaa keessaayyuu warra jabaadha jedhee deebisee qeetta ajjeesaa jira. Biyya sadaffaa qubannaa biraa barbaada Oromoon. Warri biyya sadaffaa sii kennan immoo dhugaadha rakkoo biyya sana jiraa jedhaniitu nama kanaa kenna. Namicha biyya baqaa keessa ga'uudhaaf yabalaan otoo deemuu guyyaa guyyaan bishaan nyaatamu. Biyya baqaa keessatti abbaan arge ka'ee ajjeesu, abbaan arge ka'ee hidhu. Lammii isaa kana otoo argu inni karaa sanarra deemee qabsoo sanatti fayyadamee biyya sadaffaa dhaqee gaafa deebi'ee mootummaa Itoophiyaa wajjiniin haraara buusee haasa'u warri biraa nagaan bu'eera jedhanii jara sana dhimmiidhisuu jechuudha. Lakkoofsa baqataa Oromoo dhufuuf amma dhufu wal qixaame. Kanammoo kan godhe mootummaa Itoophiyaa caala Oromoodha mataa isaatiin kan godhu jechuudha. Wanti nuti silaa kaayyeeffanne milkaa'u akka waliigalaatti karaa tafaa hin goolama. Seerri milkanaa'u namni abdiirraa kutata amantaan horatu mooraalii dhaba waan akkasiitu developpi ta'a achi keessatti. Amma yoo mooraa Oromootti ammas as deebisnee ilaalle Aliyyi kun akkas ta'uun kun dhimma Oromoo himatanii gadi bahanii ala bahanii boodammoo otoo arganii deebi'anii immoo gara mooraa mootummaa Itoophiyaa kan Oromoo cuucaa jira jedhutti harka kennatuun kun mooraa Oromootti kan miidhu qabaa jechuunis nama biraallee akka hawwatu isaan taasisa. Oromoonni akka gara isaanii ilaalan mooraa qabsoo akka laaffisuuf safuu Oromoo faa kan Oromoon hin goone wayii aadaan faa kan caccabee jira as keessatti Aliyyi. Wanti kunniin bakki inni irraa hidhaa qabu qabsaa'utu irratti yoo warri waan Oromootiif qabsaa'u jabaatanii hojjetanii istiraateejii illee jijjiiraa argitee hinnaa mara uuma bifa tokko godhuu baatanii amma fakkeenyaaf yoo amma biyya alaa kan dhufanii hinnaa mara walgeettee asii kan godhan taate hinnaa mara jedhamteetuma hiriira yoo qabaatu taate hin hojjetu. Deebitee ol keessa garagaltee wal loluu hin malta. Istiraateejii adda addaa tolchanii haala isaan itti maaneejii godhuu danda'an bifa hedduu jira lafa jira warra duraatii miti warri qabsoo godhaaru addunyaa sana nama hedduu qabsoo godhee bilisa ba'ee lafa jira. Formulaa isaa lafuma jira akkamitti waa adda addaa maaneejii akkatti gootu waan akkasii yoo godhan dhimma itti bahuu hin danda'an amma dabalee jantii yoo godhuu hin danda'an warra sanneen biyya guutate kanneen keessatti warrumamma isaanii hojjetu kana siillee akka hojjetan maaliif eega isaa hojjechisiifachuu danda'an atillee wanti hojjechisiifachuu dadhabduuf jiru jechuu laafinna yoo qabaatte malee. Wanti isaan godhan nama hamileen buusaa konfliktii adda addaa uumeerallee wantummaa mootummaa Itoophiyaa barbaadullee akkanaa fi yeroo baay'ee yeroo isaan dhufan kun namni ka'eetuma hiriira isaaniif ba'a kunuu humna guddaa isaanii kenna maaliif teknikaalii argaa hin jirru malee uummata kana himachuun inni nu rakkoo mataa isaatu kennaa mara baatee uummatuma kana yoo kaatee isaan tun ajjeesaa isaan tokkaan nu godha jettee yoo himattu taate humna guddaa isaanii kennite jechuudha. Ati warra miidhamu isaa warra si miidhanii kanaafuu warra si miidhan kan akka warri faranjii sirraa dhoobu kennaa mara bo'uun kunuu rakkuma mataa of danda'e jechuun nama midhaansee ilaaluuf. Warri akkana jedhan kunneen waan darbeerraa baratan natti fakkaatu. Kun goobana daachee irraa jalqabeeti warri mootummaa Itoophiyaa hojjete tokkichillee kan milkaa'e hin jiru. Namni gargariin du'aan keessaa gala, namni gariin dulloomee galaa fi namni hedduun hin galuuf attamitti akka namni hubachuu dhabe naan galu. Warri kunniin udumuma feetee goote, udumuma feetee taate, udumuma maal jette, uma barbaadde godhe. Uma si fudhanne namni. Akkuma isaanii biyya faranjii kana si fayyadamanii si darbuu danda'an. Kanaaf uummanni Oromoo waan kanneen irraa barachuu qaba. Waan kanneen irraa baratee wanna jechuu qaba. Ati namni baay'ee waa irraa barate natti fakkaata. Gara dhumaatti naaf iddellee. Galatoome Aliyyi. Amma gara dhumaatti naaf idde. Falli maali? Achuma itti fuuftamoo Aliyyi? Fallasa lamaan keessanii gabaabsinee. Falli waan kanaa takkaffaa namni
qabsoo godhu kun waan adda addaa mala adda addaa kanneen wal ga'ee mari'achuu qaba istiraateejii adda addaa lafa garaa'etti takkaffaa wanti godhuu danda'an isaan akka achiin dhufnee godhuu dandeenya. Warra nama baay'ee nama biyya faranjii dhufes jee hubanneen faranjii hiriira baatee isaanitti hiriira itti baatee dippiloomaasii ta'ee walgeettii adda addaa gootee waan adda addaa gootee teeknikiin jira tokko biyyuma san iyyuu akka gara kan kee kana dhufne akka itti dhooggitu hin jira jechuudha. Kan lammaffaa namoota garii leenjii fi informaashinii gayaa kennuuf maali namni Oromoo kan wal lolu waan daataa bifa tokko hin qabneef utuu daataa bifa tokko qabaatee wanti inni beeku bifa tokko ta'e ilmi Oromoo tokko waan wal loluuf qabu aadaa tokko qabu rakkoo tokko qabu fedhii tokko qabu gatii tokko qabu wanti inni wal loluuf waan hin jirreef fuuni daataa Oromoo akkaataa namni martuu informaashinii gayaatti qabaateeti waan Oromoo kan akka gaarii beekee warri kunniin warra Oromoo yaadan akka hin taane akka baratan godhu kun kominikeeshinii wayyeessu uummata Oromoo jidduu kun roolii miidiyaati ati maddi olaanoo ta'e OMN ta'e miidiyaawwan biraa akka gaariitti akkaataa haasaa Oromoo kana keessa deemu akkaataa inni itti wayyaa'u wanna godhu kun ammoo warri biyya keessa jiran informaashinii adda addaa waan isaan yaadanii namoota biyya alatti erganiif bilaana isaan baasan kanneen nu firrisaniiti nu erganii imeelii kenna websaayitii dhaqanii waa akkanaati jira walgeetti akkana godhanii waa akkanaatiif deemanii kanaafuu beekaa jedhanii waa akkasiitu nu erganii waan saniif fayyadamanii nullee istiraateejii adda addaa baafnee waan sanarra godhuu hin dandeenye jechuudha. Kanaaf wanti sooluushinii nurruma hidhaa qaba jechuudha. Mootummaa Itoophiyaa irratti hidhaan qabu nutu yoo lulaaf ganaasitti koominiti waan jennu kanallee hafooshatti deebisuu hin danda'amu. Kabiraanuutti yaa'uuf deemaadha. Kabiraanuu dantaa waloo dhiisee dantaa dhuunfaa haajaa dhuunfaaf yaa'aadha. Dhaabasa. Gama lama jira furmaata akkuma makaane gama tokkoon warra waan sana hojjechiisu akka qabsoo ta'e warra qabsoo sana gaggeessu qabsaa'ota sana kan ilaallatudha. Isaantu yeroo yeroon gaafatamummaa qabanii fi hojii hojjetan iftooman gaggeessuu isaanii ifa gochuu qabu. Isaan seera jiruun yeroo yeroon ilaaluutu irra jiraata jechuudha. Nama tokkoof ofitti aansanii tokko achi qabanii tokko adabanii tokko akkas gochuu otoo hin taane seera walqixaa wal ilaalu hojiirra oolchuutu irra jiraata. Namni inni immoo waan kana dalagu isa gama biraatiin isa kan ilaallatu seera irra dhaabbate waan godhu sun yoo dantaa sabaa wajjiniin fedhii sabaa wajjiniin walitti bu'a ta'e of ibsee wanti gochaa jiru kun iddoo kanatti kana jaa walitti bu'uu fi ani hammaan qabee kanarraa ka'eera jechuu qaba. Yoo aangoo qabaates yoo gocha qabaates akka sabaatti immoo akka biyyaatti immoo namuu dantaa saba isaa biyya isaatiif dursa kenna. Kanaaf namoonni hariiroon nuti goonu otoo adda bilisummaa Oromoo wajjin jirru nama Tigiree tokko saba Oromoo ajjeesu wajjin yoo teenye buna dhugnu ta'e yoo karaa ta'e namni inni biraa ilaaleetu omaanitii jedha. Kanaaf nama hoo ajjeesaniyyuu homaa miti wajjiniin hoo ta'an nama hoo ajjeesaniyyuu homaa miti hoo lafarraa bitatan kan jedhu dhufa. Kanaaf keessa keenyatti safuu developpi gochuu seera developpi gochuu yoo wanti nuti goone walitti bu'e ifa goone of qeeqne of sirreessuu. Maaliif namni waan ittiin jiraatu qaba aadaa seera ittiin jiraatu qaba waan kana eeguudha yeroo yeroodhaan akkuma barumsa walii kennuu odeeffannoo ifa ta'e walii kennuu namoota immoo waan akkasii didanii godhan saaxiluudhaan akka namni beeku godhanii akkaataa akkasiitiin akka isaan gocha sanarraa dhaabbatan gochuu irratti yoo hojjetame xiqqaachaa deema yeroo baay'ee dhoksaadhaan raawwatama. Yeroo beekametti ifa godhanii miidiyaan roolii kana taphachuutu irra jiraata natti fakkaata. Hojii akkasiitiin wayyaa deema gama hundaan. Dhugaa isa isin jettanitti dabalattee abbootiin amantii maatiin akkatti ijoollee guddifatan haati manaa abbaan manaa hawaasni hayyoonni namni hunduu ga'ee guddaa qabaata asirratti dhaggeeffattoota keenya kan har'a mari'achaa turre waa'ee dhimma dantaa waloo ka Oromummaa fi ka dhuunfaa waliin qabne namni tokko maaliif kan dhuunfaa faana ba'a ka jedhu irratti xiyyeeffannee marii kan goone kanumaan xumurreerra kan mari'achaa turre Aliyyii Galatoo Dhaabasaaf Andasuudha waan nuti qabsaniif guddaa galatoomaa nagaatti.